Fattii hummoo wahii faaddi haqa daboolame laaltee ijaan garti. Haqa fi dubbatuun dhiiroo maa jabaatti? Isinuu caqasaa, hummoon ni kakatti. Wallaahi biitti tun Oromiyaa jetti. Wallaahi biitti tun Oromiyaa jetti. Kijibaa fi sobaan hiyyaanu wal maddi, kan horiin gadooduu harreen ustee dheeddi. Maymaa isaa fi hibboos Oromoon ni beeyti. Hayni dirree adii halaal guyya qalti. Tana nasaasina lubbuun Rabbi qabdi. Tana nasaasina lubbuun Rabbi qabdi. Huummoon gobla qabdi, kurfooytee bararti. Cululleedhaan wajji irra qarroo yoom marti. Ooyruu teenya seentee bofaa buutee jirti. Lubbuu jeeyna meeqaa akkasiin oolti. Lubbuu jeeyna meeqaa akkasiin oolti. Dhugumaan qaraatee hummoon hayli qabdi. Odoon aanaa suytuu ijji waa mil'atti. Hacacceen maal garte dhiiroo maaliin wacci. Haadhoon ilmoo dhaltee hususa baqatti. Abaarsaaf hacacceen buteessa fidhalti. Manaaman seehinaa tun dubbiin yaqiina okkotettiin arkee holqa ona diimaa. Mee namuu gallaalaa bakka dubbiin geeyse tokkoo lamaa miti kan